Akkam jirtu kabajamoo maatii koo kun Sooraa Toobiidha. Namoota YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe godhaa isiniin jenna. Akkasumas illee like, comment, share gochuun akka hin dagatamne guddaa galatoomaa nu faana tura. David Goggins kitaaba isaa Can't Hurt Me jedhu irraa. David Goggins addunyaa kanarratti nama rakkinoota hedduu jireenya isaa mudateedha. Garuu rakkinoota sana akkamitti akka irra ooluu danda'e, akkamitti akka injifachuu danda'e kitaaba isaa Can't Hurt Me jedhu kana keessatti nuuf qoodeera. Kitaabni isaa kunis addunyaa irratti kitaaba hedduu jaallatamaa fi hedduu barnoota namaa kennudha. Har'a kitaaba kana irratti barannoo gurguddaa sadii inni nuuf qoodee walii wajjin ilaalla. Haga dhumaatti nu faana turan afeerraa keenyadha. Tokkoffaa, rakkina akkamii keessatti yoo dhalanne iyyuu akkasumas rakkina akkamii keessatti yoo guddanne iyyuu rakkina sana injifachuu ni dandeenya. Jireenya keessatti murtee nuyi murteessinu jireenya keenya hundeerraan jijjiiruu ni danda'a. Akkasumas rakkinoota hedduu qabnu sana injifachuudhaaf kutannoo nuyi qabnus jireenya keenya baay'ee jijjiira. David Goggins barannoo tokkoffaa irratti kana nuuf qooda. David Goggins loltuu Ameerikaa jabaa ture. Garuu loltuu Ameerikaa sana otoo hin ta'in dura inni nama loltuuf ta'u hin turre. Kiiloogiraama 130 ture. Kiiloogiraama 130 jechuun loltuu ta'uuf baay'ee rakkisaadha. Daakaa daakuu hin danda'u, fiigicha fiiguu hin danda'u, wantoota isa dhowwan hedduutu ture. Garuu rakkinoota sana hundumaa break down gochuudhaan gara injifannootti ce'e. Jireenya keenya keessattis wantooti wanta nuyi barbaannu akka hin taaneef jireenya keenya danqan hedduutu jiru. Garuu wantoota sana gara dudduubaatti dhiisnee nuun gara fuulduraatti deemuu keenyaan jireenya keenya fooyyessuu fi jijjiiruu dandeenya. David Goggins abbaan isaa baay'ee isa riiqa ture. Jireenya isaa keessatti bu'aa bahii hedduu arge. Guyyaa tokkotu taa'ee miidiyaa ilaalu garuu akka loltuun neevii jedhamu jiru bare. Akkasumas loltuu neevii kana keessa jedhan shaakaloota hedduu fudhatee torban keessatti guyyaa sa'aatiiwwan muraasa rafee akkasumas fiigicha kiiloomeetirawwan hedduu fiigee gara loltuu kanaatti makame. Loltuu kana qofatti makamuu miti, addunyaa kana irratti rikoordii hedduu fi gurguddaa qabaachuu danda'eera. David Goggins akkas jechuun dubbata. Akkuma gaafa mana jiimii seennu sibiila ulfaatina olaanaa qabu gaafa kaasnu jabinni qaama keenyaa hedduu dabalu, akkasumas rakkina olaanaa gaafa kaasnu jabinni jireenya keenyaa hedduu ni dabala jechuun dubbata. 2. Akka carraa yookaan halkan tokkotti naa darba ilaalchi jedhu keessaa ba'iitii irraa jilaan eenyummaa keef jireenya keessa dhugaa ijaaruu irratti xiyyeeffadhu. Bara seenaa rakkoon namoota baay'ee isa kanadha. Wanti isaan barbaadaniif abjuun isaanii ammuma akka ta'u fedhu. Kun immoo addunyaa kanarratti akka carraa yoo ta'e malee dadhabbii fi cimina keetiin waan ta'u miti. Kanaaf iyyuu ilaalcha akkasii kana keessaa ba'uun barbaachisaadha. Wanti hundinuu dhimma murteetii. Wanta murteeffanne irratti immoo dhimma jabaatanii hojjechuuti. Jireenya keenya irratti ammuma wanti nuyi murteessine jabina qabu, wanti nuyi hojjennes jabina qabu, jireenyi keenyas jabina qabaata. Kanaaf iyyuu jireenya keenya irratti wanti nuyi murteessinu dhiibbaa olaanaa qaba. Mo'ichi kan dhufu rakkina keessa galanii rakkina keessa galan sana keessaa ba'uudhaaf gaafa tattaafachuutti ka'anidha. Rakkinni nutti dhufe kamiyyuu jireenya keenya murteessa. Kanaaf iyyuu rakkina nutti dhufe sana keessaa ba'uudhaaf jabaannee hojjechuun keenya dirqamadha. 3. Harka 100 keessaa harka 40. Si'a baay'ee sammuun keenya hojii tokko daqiiqaawwan muraasa yaallee sammuun keenya hin dadhabde hin ga'a dhiisinuun jedha. Iddoo sanarratti garuu sammuun keenya baay'ee nu sobaa jira. Daqiiqaa sanarratti yookaan iddoo sanarratti nuyi ganaa reefuu harka 100 keessaa harka 40 irra jirra. Ganaa harki 60 nuuf hafa. David Goggins jireenya isaa keessatti waan baay'ee milkeessuu kan hin danda'e seera kana fayyadamuudhaan yeroo dadhabaa jirrutti, yeroo sammuun keenya hin ga'a jechaa jirrutti dandeettii keenyaa fi humna keenya reefuu harka 100 keessaa harka 40 fayyadamne ganaa gara fuulduraatti harka 100 keessaa harka 60 fayyadamuu dandeenya. Kanaaf iyyuu jireenya keenya keessatti waan baay'ee gaafa hojjennu
gaafa sammuun keenya hin dadhabde hingaa dhaabii kana caalmii milkaa'insi hin jiru jedhee nutti immoo harka 100 keessaa harki 40 duwwaa ganaa akka yaallee jirru ganaa harki 100 keessaa harki 60 akka nuuf hafe of yaadachiisuu qabna. Amma dhumaatti nu faana turuu keessaniif guddaa galatoomaa. Namooti chaanaalii keenyaaf haaraa taatan subscribe godhaa isiniin jenna. Akkasumas hiriyoota keessaniif qooduun dagatinaa guddaa galatoomaa. Kitaaba David Goggins Can't Hurt Me jedhurraa kan fudhatamedha. Kitaaba kana barbaadaa dubbisaa isiniin jenna. Nagaan nuuf tura.